Addunyaarran faaraqna naasa, addunyaarran namaan gargar ni baane. Ahwajamaa kunnaa jechuun irra haajamoo waan taanee haala taaneen namaan gargar baanee bichaa jiraanne. Rabbii keenya eegaa jirraa. Akkasitti ana rabbukum je'eeni hadiisni dheeraadha. Gara jannataa isaan yaasaa je'an. Kanaaf wanni niin isinii dhaamuu barbaadu hawaasa kiyya, ummata Islaamaa, ka dhiiraatii fi ka dhalaatiis, ka xiqqaatii fi ka guddaatiis, ka gamaatii fi ka gamanaa, hundummaan keeysanuu Rabbii keenya gabbaruu qabna. Akkami gabbarra? Akka inni itti na gabbaraa jeetti isa gabbarra. Baranneeti isa gabbarra. Osoo tilmaamaan hin ta'in. Na dhageessanii waan hin jedhu jiru kana. Tilmaamaan osoo hin ta'in. Asiin durallee waa'ee barnootaa isinii dhaameetiin ture. Tilmaamaas osoo niif hin ta'in. Rabbiin ayata Quraanaa kabajamaa keessatti waa'ee beekumsaa bakka hedduu dubbatee hedduurraa takkaan isii fa'alam annahu laa ilaaha illaa huu. Bukhaariin baabun al-ilmu qabla al-qawli wal amalii, baaba dalaguun jechaa fi dalagaa dura baaba barnoonni durfamuuti, beekomsi durfamuuti. Bukhaariin akkan agartee je. Kanaaf hawaasa keenya eessaa lafaa ka'uu qabna? Nuti silaayis amantaa Islaamaa tana irra dhalan. Kullu mawluudin yuuladu alal fixra fa abuwaahu yahuudiyyaan ow yunassiraan ow yumajjisaani kamaa fi sahih Bukhaari. Namni addunyaarra dhalate kun guutuun islaminnumarra dhalataa jedhan. Ilmoon dhalatte guutuun islaminnaarra dhalattii jedhan. Haadha abbaatiitu Yahuudaa godha, haadha abbaan Nasaaraa godha, haadha abbaan Majuusaa nama ibidda gabbaru godha. Hadiisni hadiisa Bukhaariiti. Akkana jechuun namni yogguu dhalatu hundi isliminnaa irra dhalata. Haadha abbaatu karaan taane irra guddisaa jechuudha. Mee laali namoota garii hoggaaniifi dhalatee inni bultii 40 moo maal gayu karaarra si keenya ja'aniiti bakka geeysan geeysanii as booda tarra dhalatte sanii mitii tanaa quba qabaadhuu ja'aniin wayillee itti faffacaasanii biitti mangistii maal goonaa nama maqaa dhoon ni beeytaniimi akkasi wayillee itti facaasanii ati as booda ka gamasiitiimi ka gamanaatii ja'aniin. Waan nama ajaa'ibsiisummaas hoggaa inni du'e irraa hiikaniiti fixatii jettanii moo maal jettaniin irraa hiikanii dalagaan tee si haa baaftuu minaa gabbaantee jechuudha. Annan naquu maaltu si naqaa annan naquu waliin yaatee dubbiin tun. Duraaniis isaanii akka tokko godhe. Kaanii yogguu inni du'uus nuti hin naqu jedhanii irraa hiikanii akka duraanii deebisan. Amma akka duraanii deebisuun ni ta'a. Soba moo dhuga wanni kun? Lachuutiitu waan dharaati waan jiraatii miti. وفي رواية للترمذي وكذلك أخرجه النسائي والترمذي وأبو داود كل مولود يولد على الفطرة illaa ghulaamun alladhii qatalahu al-Khadir, mucaa tokkichaa nabi Khadar ajjeese san malee, mucaa tokkichaa nabi Khadar ajjeese san malee namni dhalate guutuunu amantaa Islaamaa irra dhalataa. Mucaan tokkichaan nabi Khadar ajjeese san hogguma dura gartee uumamuuhu uumame je alal kufri kufrummaarra uumame je xubiya hiina xubiya wahuwa kaafir. Hadiisa Tirmiizii, ka Abii Daawud, kan Nasa'ii, ka sunan arba'aan qabu. Mucaan xiqqaan sun ka nabi Khadar ajjeese san xubi'a uumame yeroo uumamu haala kaafira ta'een uumamee jaan garuma keessaa yogguu gabba'u. Waan mucaa tokkichaa san hin ta'in naa ol namni nafne hin ji'ina. Gadi galoodha yogguu ja'an. Nama ani beekaadha jee futfut jedhu. Wa fawqa kulli dhii ilmin aliim. If gaqqabii deemi. Nabi Muusaan ka taa'ee qaraasisu jiru sheekhaa bar, sheekha guddaa namni itti qarqaru hin jiru biyya san keessa yeroo saniif. Yaa Nabi Muusaa, beekaan eenyu jennaan, ana kaa je'een hawaasa keessa taa'e. Beekaan eenyu? Ana kaa je'een. Fa'aatabahu Allah. Rabbiin hangasuma jechuu isaatiif isa komate. Maal jettanii dhiyyannaatti ban? Dhiyyanna jettanii immoo waan mana murtii ol naqan. Maal jettanii? Koomiitti banee iyyannaa keessa isa galchee, ati hin beektu, kasirra beekuu jira jeen. Gabricha kiyya kasirra beekuu jira. Yaa Rabbii kiyya, eessa jira jennaan, bakka bahan lamaan itti wal ga'uu jira. Akkamittiin itti dhaqaa jennaan, qurxummii tokko fuudhi, zambiila keessa kaa'i, bakka qurxummii dhabdetti achi jira jeen inni. Qurxummii fuudhanii ka'anii deeman isaa fi darasicha tokko. Dila majliisa qaraa'isu keessaa nama tokko bicha fudhatee ka'e. Yuushaa jedhaniin. Majliisa facaasee. Ilmiin gariin majliisa nama facaasifti. Niin beekaan gariin akka nama gootu garte. Majliisa facaasee ka'e. Akkasitti osoo deemanuu beelti itti dhufte. Kaadima isaatiin akka jeen, beelti nu fixxe, qurxummuma san kan ni jeen ni nyaanna. Edaanuu yogguu dadhabanii bakka takka gaciisanii, qurxummichi duraa bahee bishaantu bakka san jiraa seene. Irraanfate kaadimninis itti himuu. Akkasitti ani huunoo qurxummicha bakka akkanaattiin zambiila keessaa ba'ee bishaan seene jeen. Wanni barbaaduu deemnu tanaamii jaaniiti fartadda alaasaaron faana isaanii as deebi'an. Akkasi bakkattiin qurxummiin gadi hin seene qaawa qana qabdi jee. Fakaana li Muusaa, Muusaadhaa fi wafataahu, kaadima isaatiif ajaba gudiidha ta'e jee. Bishaan itti deebi'uu dhabee bakkattii qurxummiin seeneen banaan akkana jirti. Hogguu bakka san arga dhaqan, qaallicha tokko akkana huccuu mammaratee ciisu harkanii. Boo eenyu, assalaamu alaikum jennaan, wa annaa bi ardika salaam. Seessaa salaamtaan arma jirti jee. Hogguu wal jee, ana Muusaadha jeen. Muusaa banii Israa'il moo? Ee. Ati eenyu? Ani Khadari je'een, Khadar. Ka ummanni keenya Khadiir je'uun san ka. Har'a Khadiiriin na qunname ka je'an san. Khadiir jettan moo maal jettan? Khadiir hin jiru bar ganda keenya. Khadiir hin jiru. Ka dhufees namum. Yoo miila mirgaatii gufatan, har'a Khadiiriin harkachuu deema ollee gufadhee jedhan. Harki mirgaa nama nyaatu, Khadiiriin qunnamuu deema harki mirgaa na nyaate. Waa dila tokkoo jira. Yoo titichi afaan nama seene foon nyaachuu deemta. Titicha afaan si seene moo foon nyaata? Wahumarraa naasoo hin qaban namni kun. Khadiir hin jiru. Tana jala muraa beeka. Baadiyyaa keessa faa Allah aboo ati Khadiir kiyyaa koo Khadiir keessa jira. Hin jiru Khadiir. Nama kasi dhufe malee akkasitti maayyiirra sirraa hin barachuu dhufee yaa Nabi Khadar jennaan, Nabi Muusaan an ilmii takka ta Rabbi naa kanneen qaba, atiis ilmii takka ta Rabbi sii qaba kanne qabda, na wajjiin ni obsitaayii jeen deemu. Ilmii sirraa qara'aa jeen, ilmi qaceelloo. Eeniin sabbara jennaan ka'anii olii yaa'an. Hadiisni dheeraadha, suuratul kaafii qaba kana. Akkasii osoo deemanuu bishaan baarii dhufanii dooniidha horanii, Nabiyyallaa Khadarii waan kabiira biyya sanii, sheekha biyya sanii guddaa ta'eef, warri bishaan baharirra jirulleen isa ni beekanii nooliilleen gaafanne isaan sadeenuu. Osuma dooniin achi deemu jirtuuti lowaa habbaa tokko bashasha godhe irraa cabsee darbe. Nabi Muusaa, Nabiyyallaa Khadar, ati ummata hamaluunaa bi ghayri nooliin, ummata noolii nun gaafatin doonii isaanii cabsitee jeenan. Aboo reefu maaliin siin jee jennaan, ganaatti hin deebi'u, yiqirtaa jeen. Dhiifamaa haaya wajji kaan. Kaaniiti ganda tokko dhaqan, osoo achi deemanuu mucaan amma jee kana harkanii mucaa qabaniiti, mucaa qabeeti laqaaqee ajjeese, mormarraa mure. Ati mucaa badiin dalagin, laqad qatalta nafsan zakiyya aw zaakiya. Akkamitti ajjeefta jeen lubbuu qulqullii tan. Na jalan reefu maaliin siin jee balleesse jeen. Amma asiis mana tokko ka jigu jiru dhufanii mana ganda tokko bulanii gandi keessummeessuudha didanii mana tokko ganda san keessa jira akkasin mana san akkanuma ol godhee fi jaareef yoo tolcheef ummata edaa gabuu nu bulchee ati mana jaarteefii jeen tolchiteefii jeen. Yoo feete ujuraadharraa fudhattaa jeen. In shi'ta lattakhazta alay ajraa jeen. Feetu ujuraarraa nuu fuudhe kaa jeen. Haadhaa firaaqu beeyni wa beeynaka as booda darasummaa na jala deemtee numan qaraane jeen. Dhoorke ifirraa balleeyse hin dalagu jeen wanni kana. Tafsiira waan asiin duraa siifin hima jeet dooniin san zaalima tokko bishaan kana keessa jira doonii fayyaa hin dhiisu doonii ta cabxe immoo hin tuqatu tanaafiin doonii san akka duraan nyaadhamne cabsee jeen doonii san ta miskiinaati ta ijoollee miskiina takkaati takka. Lammeeysa mucaan hin ajjeese san haadha abbaa isaa mu'umina nama gaariidha ajaja mucaan kun kaafira ajaja mucaa kanaa godhaniiti ilmoo isaan malee hin qabanii jallatanii tanaafi mucaa kana dura ajjeesee ka biroo kadhadheefii jeen rabbii ajjeese naan jee. 2. Kan sadeeysaa manni san ka ijoollee yataamaati abbaa isaanii achi jalatti qabeenya owwaaleefii jira. Ijoolleen tun gaafa dardarte haa baafataniifiin mana isaanii ijaare hanga kana sii hime nagee akkana galateetii deeme jeen. Na dhiisi hin qaraatu narratti. Darasaan gariin bar sheekha khilaafteeti majliisaa yaate. Darasoonni gariin taa'iuma ja'an sheeyni numan teeny. Majliisa tokko yogguu dhaqan isxilaa majliisa yogguu itti himan sheekha akkana jee jaaniituma ajaja sheekha sanii godhan. Namni gariin ka galee ganda rabbashu rabbaashii na'u kabiirri gariin ka ganda rabbashu nama akka nabi nama akka nabiyyallaa kadar taa'i taa'i jeen dinne ni dide boodarra firraan oo hin deebineere Rubbamaa namni gariilleen akkasi akkasin nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaami wallaahi osoo nabi Muusaan numa obsee je rakkoo isa fakkaatte nabiyyallaa Muusaa irraa Khadarirraa osoo obse hanga gartee rabbiin nurratti haasawa isaanii irraa odeysu osoo obsee gaabbineefii jaan kana wanni niin kaasuuf Ilmaan keenya waan dheeraa keessaan deeme egaa hadiisa Bukhaarii dheeraadha kun. Suuratul Kaaf keessa gartee jira. Haasawni Nabi Muusaatii fi Nabiyyallaa Khadar kitaabni Adabu Xaalibal Ilmii hedduu haasawa godha kanarratti. Darasaa muta'allima sheekha ofii kan kilaafneef. Abaariidhaan akka hin galleef, akka olomaa nama irra baratan guddisaniif, firraa eeganiif, irra ejjatanii akka hin nyaadhamneef. Kana Rabbumaatiitu je'ee Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaami tawaada'u liman ta'allamu minhu namarraa barattaniif if gaqqabaa guddisaa kanaa isaatiitu ja'anii kanaaf joollee teenya diin irra guddisuudha qabna. Namni hundinuu isliminnaa irra dhalate haadha abbaa karaa malee qabaa jaan. Manni keenya keessi diin ta'uudha gartee qaba. Ibaadaa osooniif hin guddan. Nama torba ka Rabbiin isaanii gaaddiddeessu guyyaa qiyaamaa tokko washaabbun nasha'a ibaadaan ol dardare je. Ummanni kitaabni akkam je? Ilmi namaa yashuubu alaa maa shaabaa jedhan. Wahuma irra dardare irratti arraawaa jedhan. Ilmi namaa waan irra dardare irratti arraawaa. Mee laali nama garii yoonii fi Gaafa duraa san muziiqaadhaan guddate, ka nama guddaati, ka jaarsa arriiti, hogguu waan san keessa kaayaniif, ah, mee watti wayyeessi jaa, xeephi, nimoorii, ah, hoo gaafa keenyaa san osoo gartani, akkana jaa, gaafa keenyaa san. Nin sobe moo kaana manguddoo? Mata lolaa bar bakka taa'u akkana jee. Tokkoo diidu jaazin takraara yogguu mawluuda gartee godhan muqaddimaa jira muqaddimaan isaa takraara jaaniini. Allahumma salli wa sallim alaa aboo maalumaa sii himere. Hogguunii fi. Laal ala kanaa oowwu jirti dibbeen gisee Allahumma salli yogguu jaan dibbeen ala kanaa akkana karkarfamti. Hoggaa kana tokko yogguuniif sallallaalaa eegalan ka cal jee akkana taa'e beeyta. Simoo ati maaliifiif cal jettee teeysaa jennaan hin geenyee jeen kaan achi kana ciisee ka. Ati maaliif akkana ciiftee kaate jennaan sumaa wajjin jiraa si garsiisuudha kaa sheekoota jeen. Akkana ciisee kaa bari hin gadhee nama yogguu waan san ja'an ciisanii kaanii bar. Ciisee ka'uun san afaanumaan jechuu dadhabe malee waan ati itti jirtu kana ittumaan jira jechuudha. Eegalli isiidhaa akkasi ciisanii ka'uun san eessarraa eegalamte yogguu jenne. Muusaa Saamiriyyi Muusaa Saamiriyyiitiitu jalqaba yogguu dibicha namaa godhe dibicha rabbi jaanii godhatanii dibicha moggaa ta'anii akkana ciisanii ka'an. Dibicha moggaa jalqabni akkana jechuu tuni achirraa eegalte jalqaba. Amma yogguu zikrii goonullee if eeguudha gartee qabna. Akkana jechuun ibaadaadhaa miti. Cal jennee yoo quraana qaraanees cal jennee amma namni gariin ka hifzii qara'u ka hifzii quraana godhu akkana ciisee ka yaa ayyuhallaziina maalakum maali akkanni quraana qara'u jira moo dhiichisu jira. Ciisani hin jiru kun jechuun raqasa ja'aniin. Raqasni hin jiru kitaaba keessa. Yoo zikrii goone cal jennee teenyee subhaanallah wa bihamdii subhaanallah ilaaziim akkana gartee jechuun. Yoo nuti gartee zikrii goone cal jennee zikrii gartee godhuudha gartee qabna. Ciisanii ka'uun hin jiru. Raqasa yaaniin kan. Ni beeytanii kan amma jeeqan. Amma yogguu khatmii fi taaliila godhan. Tanbiya jii kaaye. La ilaha illallahu, la ilaha illallahu. Hin sobe mangudo. Akka namoo kanaan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad. Laal ciisee kaasee bar. Kun hundinuu hin jiru. Wala tanbiya hin jiru, wala khatmii hin jiru, wala maalii hin jiru. Hin beeyne egaa bakka irraa fidan. Khatmii fi taaliilli immoo manaam. Kitaaba jardaanii hidhaatii qaba. Sharii arba'inaa. Qaalicha tokkoon manaama yoonii fi laa ilaaha illallah tana jennee nama ergine sawaaba namaa ni deemtii je. Akkas taatu karaa haa goonuu jaanii karaa godhan. Khatmii fi taaliilli nama du'eef khatmii godhuun manaam. Shari'aa teenya keessatti wanni manaamaan raggaatee jirtu takka hin jirtu. Azaanninoo Abdallaan ilma Zaydii manaamaan yogguu arge. Azaanni kun manaamaan argame jalqaba. Azaanni manaamaani argame. Eega manaamaan arke boodaayi Jibriil Nabi Muhammaditti alayhi salaatu wassalaami dhufee innahaa la ru'uyaa haqqin je. Wanni saabtichi kan kee kun arke manaama dhugaatii karaa godhii jeen. Akkasii abbaa manaama arkeen Bilaal habashaa kanaa sagalee qaba Bilaal barsiisii jeen. Bilaal itti himi jeeni akkasi gartee Bilaal itti himee Bilaal azaana fudhatee mu'azzina nabii rabbi alayhi salaatu wassalaamii tahee. Kanaaf dubbii karaarraa naan badaa gartee deemutti gartee jira. Ee dubbiin wal harkifti. Ani ka isiniin ja'u manguddoo teenya, hawwan keenya, shamarree teenya, qeyroo teenya wanni akka barnootaa hin jiru. Barnoonni ifaadha. Barnoonni ifaadha. Wallaalli dukkana. Jihaannee jabaan jihaada barnootaati. Sammuu teenya tana amma silkiin ol qaqqabdan tuni nimoorii nyaatti moo akkami? Nimoorii nyaatti? Hin nyaattu. Nimoorti qabdi. If keeysaa waa qabdi. Hoggaa san guutamte maal jetti? Hogguu waraabi jetteen itti gad dhooyte ani guutamee jetti. Kompoterriniis akkasi. Buqqee takka yogguu fudhatte bishaan hanga fuutu fuutee san booda maal jetti? Guutamee jetti. Ee nimooriin mataa keenya kanaa kun hogguma takkan guutamtu isiin. Mee barnoota diin armaan fixi. Barnoota idileetti seeni. Barnoota idileetti yogguu seentuus asii yoo barnoota tokko, barnoonni idilee jechuun doktora yoo armaan fudhanne, doktora yoo fudhanne, waa'ee ijaa tana bichaadhaan qara'a je irraa ba'a. Barnoonni hin dhumne ka gurraa dabra. Barnoonni hin dhumne ka mataa dabra. Barnoonni hin dhumne ka gadaameessaa dabra. Barnoonni hin dhumne ka kalee dabra. Barnoonni hin dhumne ka maalii dabra. Ni sobee moo akkanu? Damee qabdi hundinuu. Ilmii teenya fudhattuus armaan damee tanarraa eeguu baate taantu na baradhu jaa, taantu na baradhu jaa. Memory'n mataa keenyaa kuni memory guutamtuu miti. Waan hin guutamne takka Rabbi as keessa nu kaa'e. Waan hin guutamne takka arma keessa kaa'e. Haaya, memory Rabbi nuu kanne kanaan qullaa akka guyyaa gartee isiin addunyaarra as baatee kana yogguu Rabbi ittiin dhayne maal fakkaata? Mee nallee hin jejinaa kaa'e. Memory mataa kana eebar amma silkii tana wanni bitattee wayiin itti waraabee jettee bitte. Akkanuma wayii teessee ni itti waraabdee mire. Mataa keenya kanaas barnoota itti naynee, barnootaan guunnee Rabbi dura dhaquuni malee, akkanuma duwwaa Rabbi duraan dhaquun qaanii keeysan ka dhiiraatii fi ka dhalaatiis barnootatti as deebi'uudha gartee qabna. Alif laal, amma isinii kun alifa bitattanii yoo gatteeysanii aliif baa taa yoo jettan qaanyiin maaltu jira? Nama kuna bakka kanaa qaraajee isin jejuu jira. Qaanyiidha yoo jaame, guyyaa qiyaamaa dirree san irratti qaanyaa'uudha. Barnoota jechuun من المهد إلى اللحد, guyyaa duyda haadhaarraa gabbu'an irraa hanga laadii galanitti zamana barnootaati. Na hojii jirtanii ni dhageeysanii. Amma osoo fi isin kan ol kakaasanii, ati mee waan uduu balleeysuu him, ati mee waan salaata balleeysuu him, ati mee waan soomana balleeysuu him, sharxii salaataa, sharxii soomanaa, sharxii hajji, arkaana soomanaa, arkaana hajji, arkaana salaataa haasawaa yoon je, isin hundinuu fatanaa ni baatan na fakkaata. Isin hundinuu fatanaa ni baatan fakkaata. Ni baatanii mire? Armumoo waliin jirra kaa'e. Ee, ammuma nu fatanii nu gaafadhu jechuunis beeki beekamtuudha. Ammuma uuroo nu fatanii nu badhaaftaa jechuun. Isin fatanuu? Eh? Laa, tokko huxub hin jiru. Amma nakiirii munkarii misilaa'uu ani bakkitti gaafatamtaniis ganaadha. Ani numaan hima qofa, jalqabarraa hanga من البداية إلى النهاية akkanumatti Rabbiin gabbaraan numan taane qofa tilmaamaan. Kanaaf akkumaan dheengadda isiniin je'e, guyyaa armaan dura akkaan isiniin je'e, salaanni bakka ittiin irraa fayyaa ta'u xahaaraadha jalqaba. Xahaaraan eessarraa eegal? Waa sadii keessa xahaaraa eeggal. Sadeen. Tokkoffaa qaama keenya. Lammeessa huccuu teenya. Sadeessa bakka itti salaanu. Meeqa? Sadii mire? Qaama keenya eega xaaran, xaaraan lama. Takka guddoo, takka xiqqoo. Guddoon maali? Janaabtaa dhiqachuu. Xiqqoon maali? Udu'achuu. Udu'achuun eessarraa eegala? Istanjaarraa eegala. Udu'achuun uduynummaan sanuu fayyaa sii ta'uun istanjaa godhu. Istanjaa san fincaan namarraa dhaabbachuudha jalqaba. Fincaan namarraa dhaabbachuu. Yoggaa istanjaa godhan akka nama sagaraa bahuu gabbaasanii duburii ofii san dhiquudha, isii dadachaatu san ganda qaanyiin jirruu beek. إن الله لا يستحيي من الحق je. Waan haqaa adda namaa baasuuf qaanfiin hin jiru je. إن الله لا يستحيي من الحق. Waan haqaa bayaan sun qaanfii miti. Istanjaa duburii bakkattii faltii baaftu san ol deebisanii duudduu gubbaa tana dhiquun osoo hin ta'in, akka nama sagaraa bahuu gabbaasanii dhiqan. Hanga qulqullooytee, qalbii teetiin qulqullooytee wayi gartaa? Bari hin gartu. Qalbii tee tanaan wanni tun bereeddee hanga jettu takkatti. Faltiin irraa dhumtee hanga jettu takkatti. Haya achirraa ka'amee harka kana lamaan osoo achi dhiqinuu harka kana lamaan dhiqaan. Yoo harka kanarra najisni jiraate ifirra laaquudha taati. San booda hanga kana dhiqaan. Amma kan udu'uma kanaa hin beeyne faa jiraa bar. Yogguu shanacha lamaan kana akkana dhiqaan afaanii fi funyaan kana keessa idduma takka ol naqaan. Taraa takka takka ol naqanii taakka. Yoo waa'uu taraa lama ol naqanii laam. Yoo waa'uu taraa sadii ol naqaan. Taraa afur yoo goote hadiisa kan keeti. Bishaan taraa afreeysa ol nayxe san guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu deema. Taraa afur ol neeynaan. Eega ol neeyxee gad dachaafte booda fuula dhiiyxa. Addarraa hanga lafee areedaatti. Hanga lafee areedaatti. Dheerinsatti bakka rifeensirra itti biqilurraa hanga lafee areedaa. Labbaadhatti mina dhuzuni ila dhuzuni gurrarraa hanga gurraa. Akka mooluu rifeensi irra hin jirreeti mooluu guutuun dhiqan jiru hanguma addaa sanirraa gad dhiqa malee. Takka. Eega fuula dhiqan booda ka areeda qabu وفي رواية لأبي داود أخذ النبي صلى الله عليه وسلم كفا من الماء shanacha tokko kana kabala fuudheeti armaanis akkanatti itti ol neqee tokkos fuudhee asiin akkanatti itti ol neqee هكذا أمرني ربي rabbiin kiyya akkanan na ajajee je waan ahkaamaatiin si qaraa'isuu jiraa bee akkanan rabbi na ajajee je asiin tokko itti ol neqee armaan takka akkanatti itti ol neqee jalarra taraa sadii ni dhiqan, lama dhiqan, takkaas ni dhiqan. باب وضوء النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة، باب وضوء النبي صلى الله عليه وسلم مرتين مرتين أو ثلاثا. Walii gala humna teenya tana sadi sadii dhiquu ni dandeenya. Taaf lama lama dhiquu ni dandeenya. Lama takka takka dhiquudhaas ni dandeenya. Miilammoo بغير عدد lakkoo malee dhiqee jira. وفي رواية حتى أنقاهما miila kana hanga qulqulleessu dhiqee je. Miila hanga qulqulleessu dhiqee. Isinii galtee bishaan bahar birallee osoo jiraattanii jetti riwaan Abii Daawullaa. Ergaan rabbi osoo bishaan bahar birallee jiraattanii bishaan israafan godhinaa jedhe. Amma boombaa harma uduwatan kana baneeti itti oofa hanguma danda'u takka. Bishaan hanga inni afaan fuula dhiqatu lafa yaa'e uduwa namaa ni godhaa'u. Macarrasha bana boombaa kan ammaas wayiin ani itti waraabaa jee macarrasha ban faafaafaafaafaaf godha kanatti. Hamma keessa moggaa jiru boonurraa xiqqeessi boombaa je'uunitti. Ni sobe moo akkanuma? Osoo bishaan bahar birallee jiraattanii bishaan qusadhaa ijaan. Mataa yogguu goonummaas miila yogguunii fi dhiinu quba kanaanii akkana rirriinnaan quba kana jidduu neeymee akka goggoginni qubbeen kana keessatti naf namni miilli isaa babbaqaqaa qabu. Gaafa duratti abboo kiyyaniin beekaan qobboo fi moora isaa kanatti itti godhuun beeka. Gama duwwaa kana babbaqaqee. Ka akkasiitiis zaayira kanaaf hanga rabbi isaa laaffise kana ni dhiqa. Ammoo irra dibuun hin ta'u miila qixa likkii dhiqanii. Dogongorri immaas udu'a keessatti mataa taraa sadii godhanii gurraas taraa sadii godhu. Inuma hin jiru inni kun. Ammaas gariin namaa adda tana akkana ol godha bishaan harmarra tuqee adduma tana bicha akkana ol godha akkana taraa sadii. Beeytan immoo hin garree akkana jechuun namni gariin akkanuma godha bishaan watiqquma jiisaa. Mataas kophaa godheeti gurraas kophuu godha. Ammoo Nabi Rabbi عليه الصلاة والسلام الأذنان من الرأس jaan. Mataanii fi gurri bakka takka lakkaawamaa idda takka godhaa jaan. Bishaan harkan naqatanii mataa godhanii quba kana laal quba kana ni gartaami musabbiyaa kana gama keessaa naqanii abba guddoo kana gama duwwaa oofan gama duwwaa kanatti. Amma namni gariin nyaleedha itti naqa akkanatti. Eessa jira kitaabni nyalee itti naqaa jiru? Hadiisa keessani kun. Udu inni. Jalqaba akkaan amma jee kanatti udu'atan. Ni su'aakkatanii, jalqaba ni su'aakkatanii. Rabbi dura dhaabbachuu deemta, afaan urgaawaan Rabbi dura dhaabbadhu.